Maqaan kiyya Duubee Jiloo. Abbaa manaa kiyya. Maqaan kiyya Mijoo. Maqaan kiyya Baatuu Duddachaa jedhama. Hayyee kabajamtoota daawwattoota kan daawwataa jirtan kolbaa miidiyaan Turkii magaalaa Bulee Horaa irraati. Egaa guyyaa har'aa guyyaa kaleessaa hagayya 25 tamsaasa kallattii kan dabarsaa turettudha. Tapha chaampiyoonaa guutuu magaalaa Bulee Horaa ganna bara 2017 jechuudha. Kan xumurame yoo ta'u garee gurguddoo lama gidduutti taphni kan taasifame yoo ta'u gareen suni garee Buna Gujiitii fi garee Duubee Jiloo jechuudha. Egaa gareen Duubee Jiloo goolii tokko duwwaanii mo'achuudhaan gareen Duubee Jiloo guyyaadhaa galgala gaafa guyyaa 26 jechuudha. Irbaata taphattoota isaatii fi deeggartoota isaa waliin kan taasisu kolbaa miidiyaan Neetworkiin immoo gidduu isaanii argame har'a sagantaa irbaata kan waliin ilaalu ta'a. Nufaana fura hordofaa kan jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota kolbaa miidiyaan Neetworkii guyyaa kaleessaa jechuudha chaampiyoonaan godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa irratti kan taasifamaa ture. Garee lamaan gidduutti taphni chaampiyoonaa ganna bara 2017 kan taasifame garee kilabii Buna Gujiitii fi garee Duubee Jilootiin kan taasifame. Tapha san keessatti chaampiyoonaa fi kan ta'e chaampiyoonaa bara 2017 kan ta'e garee Duubee Jiloo tokkoo fi duwwaan mo'achuudhaan guyyaadhaa gara mana isaatti kan argame kolbaa miidiyaan Neetworkiin haasawaa fi waan jedhu gammachuu isaa walii caqannaa nu hordofaa isiniin jenna. Egaa maqaa keessanii fi iddoo jiraattanuu fi gahee hojii keessanii nu himtanii. Maqaan kiyya Duubee Jiloo naan jedhani. Magaalaa Bulee Horaa keessa jiraadha. Ganda burqaa Mididdii keessa jiraadha. Gaheen hojii kiyyaa daldalaadha. Hayyee kilabiin kun keessanii kaleessa hayyee mo'atan jechuudha. Hagayya gaafa guyyaa 25 namni mo'atee isinii gammachuu akkamitti isinii dhaga'ama? Gammachuu guddaatti nutti dhaga'ama. Ergaa akkamii dabarsita warra waliin taphataa turtan keessaati ergaa akkamii dabarsuu dandeetta? Kilabiin Buna Gujii guyyaa kaleessaa waliin taphataa turre kilabii cimtuudha. Taphoota marsa darban keessatti akkanuma barisoo dukkallee waliin taphannee kaane barisoo dukkallee mo'annee garana darbine kilabiin morkataa kan turte barisoon dukkallee kilabii cimtuudha. Akkuma kana isaan mo'annee garana darbine Buna Gujiitiin waliin dhunne Bunni Gujii kilabii akka malee cimtuudha. Garuu haa ta'u malee kilabiin kiyya Buna Gujii injifachuudhaan mo'achuudhaan shaampiyoona guyyaadhaa ta'eerra gammachuu guddatti nutti dhaga'ama. Garuu wanti achi keessatti taateewwan hedduun nu mudate Buna Gujii morkataa keenya kan turani taphanni keessatti kilabiin sulleen cimtuu nulle cimtuu akkuma isa cimaa turre bifa magaariin taphannee garuu mo'achaan kan kilabii Duubee Jiloo ta'e isaanillee garee ciccuma waan ta'aniif ajabaa kan jedhamu malee dabale. Maanti si kakaase ispoortii kana dargaggoo waliin qabdee akka hirmaachistuuf maanti si godhee maanti si kakaase? Wanti na kakaase dargaggoo kana waliin qabiisaaf dargaggoo adda addaa akkaataa isaan araadaan ala ba'anii tapha gannaa kana tola ooltummaa kubbaa miilaa akka isaan taphatanu fedha kiyyaanii kakka'uun isaanii kakka'ee akkaataa isaan kubbaa miilaatiin araada adda addaarraa bilisa ba'anuuf wantoota adda addaatiin akka isaan firiidamiin tapha isaanii akka taphatanu sammuma kiyya keessaa akka karoorse isii kana akkaataa isaan taphatan godhaa ture jechuudha. Tapha kana mo'attanii jirtanii hanga eessa deemuu barbaaddan? Asuma magaalaa Bulee Horaa keessatti taphattanii addaan kuttammoo gara duraa itti fuftanii hagam deemuu barbaaddan? Nuti akka mul'ata nu keessa jirutti mul'ati keenya haga Oromiyaa qofaaniti guutuu biyyattiitiif akka taphannu mul'ata qabna jechaadha. Mul'ata gurguddaa waan qabnuuf Oromiyaa qofa miti Oromiyaa irra darbinee biyyattiif Itoophiyaa guutuuf waliin akka taphannu barbaanna nuti. Dargaggoo ala jirtu ergaa akkamii dabarsitaati? Dargaggoo ala jirtuuf ergaa nan dabarsu dargaggoon eessallee kan jiraatan guutuu biyyattiitii fi naannoo Bulee Horaa kan jiru hundumtuu kilabii Duubee Jilootti dhufanii akka makaman isaan affeereera jechaadha.
Ayya guddaa galatoomaa. Egaa kaleessa guyyaa hagaya guyyaa 25 jechuudha. Tamsaasa kallattii kolbaa miidiyaa nuti dabarsuu jira. Kolbaa miidiyaa nama iddoo garaagaraa ta'ee daawwatuuf ergaa akkamii dabarsita? Uummata miidiyaa kolbaa miidiyaa amma daawwatiisaa fi tamsaasa kallattiitiin daawwatiisaa jiranuuf wannan jedhuu barbaadu miidiyaan kun miidiyaa filatamaadha. Miidiyaa uummataa, miidiyaa gurra uummataa waan ta'eef miidiyaa kanatti akka fayyadaman isaaniin jedha. Deeggartoota kubbaa miilaa adda addaa deeggaranuun kamiinuu miidiyaa kanatti akka fayyadamtan isiniin jedhuu barbaade. Ayyee galatoomaa horaa bulaa deebanaa isiniin jedha. Ani maqaan kiyya inni jedhama. Bakka jireenya kiyyaa bulee horaa. Duubeen Jiloo abbaa manaa kiyya. Gammachuu guddaan na dhaga'ama. Maaliif jennaani tapha kubbaa miilaa kanaaf dorgommii wal dorgomsiisane. Tapha kanaaf Duubeen Jiloo ittiin mo'atuu isaatiif akka malee gammachuu guddaa qaba. Gammachuun kun ammoo gama namaatiin adoon ta'in gama waaqaatiin nuuf ta'e. Kanaafuu waaqa galateeffadha. Guddisee waaqa galateeffadha. Akka malee guddisee jechuudha. Obbo Duubee Jiloo maanti hojii kanaaf kakaasettanii yaaddan? Waan hojii kanaaf kakaasee fedha kuwaasii fedha ammoo ispoortiitiin kan ka'e onneen isaa kaka'umsa kuwaasiitiif kan ka'e gammada sun keessa waan qabuufi waan kana keessa galee ka'ee waan kana dorgomee carraa gaarii argatuu isaatiif ammoo waaqa galateeffadha. Keessanii fi gahee hojii keessanii fi eessa akka jiraattan nuu himtan? Maqaan kiyya Mijuu gargaaraa leenjisaa garee kubbaa miilaa Duubee Jilooti. Iddoo jireenya kiyya magaalaa Bulee Horaa ganda Burqaa Mididdiiti. Tapha mo'attan kanarra gammachuu akkamitti isin dhaga'ama? Tapha injifanne kanarratti gammachuu guddaan nutti dhaga'ama. Galmi guddaan tapha kana hirmaatu garee kana waancaa nyaatuu qofa osoo hin ta'in jaalala tokkummaa walitti dhufeenyaa fi iddoo bashannanaa dargaggoota iddoo biraa oolanuu gara dirree ispoortiitti akka dhufan galmi isaa guddaan waancaa kanarraa wanni addaa argamu nuu garee kana deeggaruuf leenjisuullee wanni addaa argamu jiraatoo danda'in qaamoti kun yoo hirmaatan namoonni iddoo tokko gara iddoo biraatti itti fayyadama qorichoota sammuu nama doochanoo gosa caatii dhugaatii irraa gara tapha laaluutti dhufuu danda'an kan jedhu irraa kan ka'e tapha kanarratti hirmaanne xumura irratti immoo milkoonnee jirra milkii harkanne irratti immoo gammanne. Gara duraan mul'ati keessan maali? Hagam deemuu barbaaddan? Kilabiin kun yoo cimee itti fufe gaarii. Garuu wanni hubatamuu qabu tokko kilabiin tokko gaafa hundaa'ee tapha isaa taphachaa deemu galmoota gurguddaa isaan qabanuu jira. Tokkoffaa biyyaaf taphatu maqaa biyyaa yaamsisu. Lammaffaa immoo fayyaa hawaasaatiif yookaan fayyaa dhuunfaatiif ijaaramuu danda'u. Sadaffaan immoo hawaasa barteewwan adda addaa iddoo hin malle oolanu gara doo'ii yookaan bashannana kanaatti fida ispoortiin. Galmi guddaan akka kilabii kanaatti ture dargaggoonni iddoo adda addaa oolanu iddoo kanatti dhufanii bashannanan sammuu fi haaromfatan itti aansee immoo hojiiwwan adda addaa irratti hirmaatuu danda'u kan jedhurraa kan ka'e waan ta'eef kilabiin kun namoonni gosa gosaa dhufee itti taa'atuu danda'a. Gaafa qaamonni adda addaa taphoota kanaa qopheessan irratti hirmaatuuf amma achille qophii jechuudha. Ayyee guddoo alfaadha. Daawwattoota kolbaa miidiyaa iddoo biraa teessee isin daawwattu maal jetta gama kolbaa miidiyaatiin? Ispoortiin jaalala ta'uusaa hawaasni hundi isaa gaafa ispoortii deeggaru fayyaan hawaasaa tokko eegama. Walitti dhufeenyi bal'inaan dhufa. Jaalalli bal'inaan dhufa. Ispoortii naannoo ifiin jiran irratti waan caafatan ta'in fayyummaa ifiinitiif akka hojjetuu danda'an darbees immoo dargaggoota amala qabeeyyii ta'an gara ispoortiitti fiduun maqaa biyyaa maqaa naannoo hawaasa naannoo bashannansiisuu keessatti gahee olaanaa waan qabanuuf hawaasni miidiyaa kana ilaalaa jirtanus kanuma hubattanii daa'imman keessanii ispoortii hojjettan hin dhoowwina. Garuu taayim teebilii yookaan sagantaa baastanii dhuunfaanis daa'immaanis dhiiraaf dubara odan jedhin ispoortiin jaalala ta'uusaa hubattanii qaamota waan kanarratti hirmaatan dargaggoo cinaa akka dhaabbatan
mootummaa cinaa akka dhaabbatan ispoortiin jaalala, ispoortiin misooma, ispoortiin qabeenya, ispoortiin iddoo bashannanaatiin kanuma faana namoota miidiyaa kana ilaaltaa yoo jiraatan istaadiyeemiin magaalaa Bulee Horaa ijaaramaa jirulleen deeggarsa akka gootanuuf dhaamsa goota barsuu barbaada. Maqaan kiyya Baatuu Daddachaa jedhama. Duraan jiraataa magaalaa Bulee Horaa ture. Amma immoo Finfinnee jira. Waa'ee kubbaa miilaa kanarratti Duubee Jilootii fi Bunni Gujii Kalee taphatanii. Duubeen Jiloo nama Gujiin qabu keessa nama tokkodha. Nama jaalatamaa, nama kabajamaa, nama xiqqaa fi guddaa kabaju, nama dureessaa fi hiyyeessaa waliin qabatee ila tokko laaluudha Duubeen Jiloo. Kaleessa immoo kubbaa miilaa Buna Gujii waliin taphate. Goolii 1-0 Buna Gujii jisse. Kanaaf eeganna shannafee fi kalee gammachuu guddaan nu dhagahame hagar dhalee gammachuu guddaatti nu keessa jira. Tapha kana oduma si qofatti moonni dhaaban osoo hin ta'in Duubeen Jiloo jechuun nama kubbaa taphatuu fi nama waan garaagaraa yaadu. Tapha isaan kun immoo akka magaalaa Bulee Horaa qofatti osoo hin taane akka biyyaatti akka addunyaatti dabaree taphataa jira Duubeen Jiloon. Daawwattoota kolbaa miidiyaa niitoorkiitiin kan iddoo biraa ta'anis hin daawwatanu maal jedha? Ka gammadu Duubeen Jiloo waancaa nyaateef gammada guddaa qabna. Gammada guddaa waan qabnuuf dhaamsa mana dhaamu kolbaa miidiyaa irratti. Kolbaa miidiyaa jechuun miidiyaa amma tanaaf dhalachuu jiru waan ta'eef miidiyaan kun jajjabeeffamuu qaba. Miidiyaan kun wanta garaagaraa hojii garaagaraa inni hojjetan namni tokko miidiyaa irratti himachuu dadhabee hojii garaagaraa buqatee ta'a. Koomedii garaagaraa, farfannaa garaagaraa, mastaqaa garaagaraa, eebba manaa, wama garaagaraa eebboon feetennaa ta'eyyuu miidiyaa kana irratti fidatanii mastaqaa isinii godhanii isiniif hojjetamaa haala gaariin. Kolbaa miidiyaa jechuun miidiyaa asuma dhaabbatu qofa osoo hin ta'in miidiyaa biyyaati waan ta'eef koottaa irratti mastaqaa godhadhaa. Kanaaf betaan miidiyaan kun miidiyaa jajjabeeffamuu qabu. Kanaaf jabaadhaa guyyaa biraallees akka humnaa wal agarraa koottaas gula gara miidiyaa kanaa koottaas irra mastaqaa godha koottaas irratti hojjetadhaati irratti hojjedhaa. Kanaaf yeroo xiqqaan duuba wal agarraa mastaqaa kanarraan illee godha waa hojjedhu qaba waan hojjechuu jira waan ta'eef yeroo xiqqaan duuba miidiyaa kanarratti eegaa waa hojjedhu jira irra mastaqaa godha yeroo xiqqaan duuba isarra gadhiisa waan ta'eef koottaa isinillee irratti mastaqaa godha. Abbootiin qabeenyaa garaagaraa jirtanii godina Gujii lixaa keessa jajjabeeffamuu qaba namni kun. Kaameraa garaa isaa barbaachisa. Wanta garaagaraa isa barbaachisa waan ta'eef koottaa namni kun jajjabaatu qaba. Dhugaa kanaafidha ulfaadha. Ashi maqaan kiyya Mo'abbaa jedhama. Gaheen hojii kiyya shufeeridha. Achi taasise immoo kochii tiimii kanaati. Mo'uu keessaniif gammachuu akkamitti? Gammachuun gadi hin dhiyaatu. Akka malee guddaadha. Akka malee dassina jedheera. Nyaachuu kennan. Bulee Horaa keessa ispoorteenyaa akka jiru fuula dhibii hin jiru. Odoo hojjetaa waan dhufuuf hojjetaa odoo eeganii dassina jedhana. Duubee Jiloo haadha manaa isaa baay'ee galatooma isaanii jedha waan kana hundaaf isaan asiin nu ga'anidha. ስሜ ቸሩ ተረፈ ይባላል። ያው ስራዬ ግብ ጠባቂ ነው። ትንሽ ከባድ ነበረ። ያው ልጆቹም በመበርታታቸው ያው አሪፍ ነገር አሳይተው አሸንፈናል። በድል እንድናሸንፍ አድርገናል። እግዚአብሔር ያው ጠብቆን እዚህ አድርሶናል። ዋንጫ በድል እንድናሸንፍ ረድቶናል። ለልጆች በዚህ አጋጣሚ እንኳን ደስ አላችሁ ልል ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ይህን ጨዋታ እዚህ ቡሌ ሆራ ውስጥ ብቻ ጨዋታችሁ እስከ የት ነው የምትሄዱት? ያው ትላልቅ ደረጃ ላይ የሚደርሱ ልጆች አሉ። በጣም ጎበዝ ልጆች አሉ። በፕሪሚየር ሊግም ያው ውጭም ወጥተው የመጫወት እድል ያላቸው ልጆች አሉ። ያው በፈጣሪ ገዛ ይወጣሉ ብዬ አስባለሁ። ስሜ መረሱ ታምራት ይባላል። እዚህ ክለብ ያው ከሌላ ክለብ ተጣርቼ ነው የመጣሁት። የምኖረው ሐዋሳ ነው። ያው በመጀመሪያ አመት እንደዚህ ውጤታማ በመሆናችን ደስተኛች ነን። ብዙ ጊዜ ብዙ የዋንጫ ጨዋታዎችን አድርጌያለሁ። የዋንጫ ጨዋታዎች ላይ ጎል ማስቆጠር እፈልግ ነበር። ትናንትና ያን በማሳካቴ በጣም ደስ ብሎኛል እና ይህን ክለብም ደግሞ ውጤታማ በማድረጌ በኔ ጎል በጣም ደስታ ተሰምቶኛል። ወጣቶች አሁን እኛ ልጆች ነን፣ ወጣቶች ነን። ታዳጊዎች አልባሌ ቦታ ከሚሆኑ የተሻለ ቦታ ላይ እንዲገኙ ከተለያዩ ሱስ ከሆኑት ከመጠጥ ከጫት ከተለያዩ ነገሮች ርቀው ስፖርቱ ላይ ትኩረት አድርገው ስፖርቱ ላይ ብቻ ትኩረት አድርገው እንዲሰሩ የተሻለ ቦታ መድረስ እንደሚችሉ ሙሉ ባለሙሉ እምነት ነኝ።